ijoollee koo isiniin eebbisaa eebbifamaa dubbii keessan gamni hin qabiin sanyii keessan lafti hin qabiin baay'adhaa lafa uffisaa lafti keessan fixeensan dhabiin ibidda tulluu irraa ta'a duubaa fuulduratti fa'a hallayyaan siree boolli didibbeesiniif haa ta'u arfaasaa facaasaa birraasiniif haa margu coqorsa birraa ta'aa misaa lafa uffisaa kan irraan dhufe rabbi jalaan isinaa baasu kan jalaan dhufe rabbi irraan isinaa baasu rafaa nagaan dammaqaa bahaa milkii hin galaa biqila ija godhatu ta'aa tokkummaa keessaniin diina raasaa ijoollee koo guddadhaa hirbuu bishaate ta'aa beelaa beela baasaa odaa ta'aa dagaagaa hidda gadi fageeffadhaa beelaanii du'uu rabbi sinaa oolchu dhugaa dhugaa jiraadhaa dhugaa nyaachaa jiraadhaa bakakkaa rooba keessaa rabbi sinaa baraaru re'ee mooraan qabnirraa gaangee kooraan qabnirraa rabbi sinaa baraaru goomattuuf mortuu rabbi sinirraa haa qabu ganna kennaa galatan qabnirraa rabbi sinaa oolchu jibicha didaa ta'aa diina ijibbaachisaa kufanii cabuu dubbatanii salphachuu rabbi sinaa oolchu ijoollee koo daldaltan buusaa barattan milkaa bakka milkiigaa qottuu abbaa dilbii ta'a duultuu abbaa mirgaa ta'a ijoollee koo urjii waaqarraa ta'a fagoodhaa mul'adha cirracha lafarraa ta'a hammaarin isin hin fixin akka dammaa walitti mi'aa akka aannanii wal qabbaneessaa nama saba isaa jaallatu nama aadaa isaa jaallatu nama eenyummaa isaa jaallatu rabbi isin haa taasisu ijoollee koo abjuu keessan bakka isiniif haa ga'u yaadi keessan bakka isiniif haa ga'u bakka hawwitan qaqqaba nama haadhaaf abbaasaa hangafa isaa kabaju ta'a nama haadhaaf abbaasaaf ajajamu ta'a ijoollee koo hubannaadhaan guddadha qalbiidhaan guddadha eenyummaa keessan dagaagsa ijoollee koo an garaa deen garaa dhaleen isin eebbisee kan hanqisee waaqayyootti isiniif haa guutu bara keessan hundumaa waaqayyo hubannaadhaan isin haa jiraachisu ijoollee koo jabbiloota koo naa guddadhaa bakka guddaa naa ga'a kennaan koo eebba kanan qabu eebba kan isinitti dabarsu eebba ijoollee koo bakka gaatii garaa na qabbaneessaa saba keessan garaa qabbaneessaa diinni isin haa sodaatu lammiin isin haa hawwatu waaqayyo isin haa jaallatu naa jiraadhaa jabbiloota koo naa guddadhaa bakka naa ga'a guddadhaa.